bakki taasee yaaseetuun manatti hin gala. Alaa booddeen bakka silkii sanas obboleessi koo baratee silkii qabdi minaamun jedhee guyyaa tokko naqabee na rukutee fidi silkii naan jedhe hin qabu jedhe nan didde. Silkii bokkaan yoo roobe soo dhiises feestaaliidhaan maree lafa qooffaree lafa jalaan kaa'aa galgala achiin kaa'aa guyyaa achi fuudhee naasa'a. Sa'aatiin silkii barbaade achi fuudhee naasa'a. Sa'aatiin jibbe immoo naasofni halkan manaamin immoo bakkeedhaan bulchaa achiin booddeetu nuffisitiitti naasa'oo bakka biriis naaf kennaa. Waan maal bakka nannaqa malee wanta biraa immoo natti hin sodaatan maaliif ijoollee gatiin ta'e jennaan waan tokkollee nan godhu. Bakka kottuu yeroo jedhe yeroo dhaqee yoo foon bitee minaamin bakka waan hojjedhu jedhaa wajjin nyaannaa wajjin dhugnaa aktu akkas jedhu ji'a ja'a minaamin ture. Ji'a ja'aroon turuu ji'a ja'aan booddee maalin jedheeni maatiinis alana baay'inaan caqacaqanii haasa'an godhanii bakka taa'uun qabu wanti kun maaliif akkas ta'a minaamin haasa'an godhanii bakka. Ani isas dhiisuttis bakka asirratti naasee natti fakkaateera innis qabeenya qabaa maaliif inni rakkina minaamin timirtiin naqa jedhee yeroo mana ba'e achi noola. Achiin booddee maaliif wanti kun akkas ta'a maatiin yoo haasa'an godhanu bakka maatiin na cannaqaniiru jedheen dhufu kanaan booddeen jedheen maaliif jedhe laa maatiin naatti ka'aa jiru bakka haasa'an godhaa jiru. Akana kan yeroo galee silkiis kan jedhaa jiru koo silkiis jedhee silkiitti deebisee anan jedhu lakki an baqqaawwatu dhiistiruu silkiin fudhadhu ani wa'iiste alkuun dandeessa garuu silkii sirkaan fudhadhu hin barbaadu naan jedhe fudhadhu naan jedhe jedhee silkii fudhe garuu inni dawwaluun dhiisne asiin guyyaa tokko wayii sargiidhuma wayitu jira. Safara keessa jechuudha sargii cimaa wayitu jira. Achi booddee sargii kana maatiin hundiyyuu namni akka firaati beektaa deemee hundiyyuu deemee bakka achitti sargiidha. Ani immoo sargii dhaquu dhiiseen achi dhaqee sabira. Yeroo an dhaqu kottuu malee jedhee yeroo na cinqu nan dhaqe. Asiin obboleessi koo achiin dhaga'ee beektaa ijoolleen safaraa immoo baay'ee qimmina qabu. Ani immoo bakka baay'een bareedaa namni hundiyyuu nan duuba cinqama bakka ijoolleen safaraa qimmina qabu beektaa maaliif tuunuu safara keessaa seenin haasa'in achi deemte yeroo jedhanu immoo bakka hin deemee bakka hin bahin hundayyuu ni obboleessa kootti jechuudha. Yeroo ani achi sargii sana dhiiseen achi dhaqeen immoo yeroo ani achi dhufu obboleessi koo na dhajjeesaa mana kana adeemtu jedheera haadha kootiin. Nan ajjeesa malee mana kana adeemti minaamin yeroo jedhu maaliif ajjeestaa itti haati koo. Amma ati kottu jedhee gaafa inni si waame mana isaa dhattee buna isaa danfistee fi waan gootanii nyaatanii dhugdanii manatti galte biyyi nagaa dhattee ati. Achi obboleessi kee immoo oduu afuufee dhaga'ee isa booddee dullaadhaan barri irratti si eeggata. Wanta gootan garuu gootanii fixxaniitu waggaa 13 ati. Waan biraa keessa kiskisima ol dhungattanii madeebitu. Gootanii madeebitu dhunguudhaan. In sodaata baay'ee anaa jechuudha. Dhunguus moo? Si dhungachuus moo? Waan biraan goon. Si dhungachuu sodaata? Isayyuu darbeeti malee addii kana wanta akkanaan jiru addii kana. Ati gaa qabeenya inni qabu sana gaafa laaltu qabeenya isaa gaafa laaltu mana isaa gaafa laaltu minaamintee isaa gaafa laaltu indee warri keenya rakkoo keessa jiru maalan itti godha afuuffee kana warran keenyaatti ati isa kanatti harka bu'uudhaaf dhatte jechuudha. Akkas. Akkas. Hoolo godha akkaawuntii kana yeroo baay'een taphataa hin beekuun miidiyaa irratti dubbadhee hin beekuun. Rakkoon qabu taphataa baay'ee seeraan dubbadha. Achi. Kuma 50 gashaa taafanii. Achiin booddee bakka dhaqee achi oolee hiteen galuu nagaadha jedhee obboleessi koo bakkee dhaabbatee na eegaa jira. Asiin
Ishee natti baqa nanachi samalee yeroo jedhu haati kan koo kan maaliif minaamu jettee achi deemee ollaa wayii dhaqee dhokadheen asiin ittiin bilbile isumatti meeshaa jirta yeroo jedhu hin galle amma natti bilbilees akkasumatti kennaa jedheen itti bilbile itti meelanii naa bilbilu achumaan kottu kanaan jedhe kottuu baqa wanti dhufee dhufu asumatti hafeenaan jedhe asiinaan halkanii laftiin nan sodaadhaan dhufuun jedheen achiin kottu malee naan jedhe isheen booddeerraa naman ergeensi fuudha naan jedhe motorii ergeensi fuudha kottu naan jedhe isheen booddeerra baqa motorii miti nama ijoollee ilma booddee nyaataa ergee namu billahi dhugaa maaramii siin jedha wajjin bullee waan tokkollee nan goone baqa al tokko yeroo nan tinaachuu hin sodaata. Indee nattiin bulee akkamitti dhiiraa fi dubartiin dhiirri wal bira buleetu akkamitti walitti bu'an intala. Ishi indee ittiin nattiin bulee gaafa dhabaar. Ishi. Qoysi macarrashaa isaasitti dubbadha maaramii siin jedha asirratti dhugaadha kun asiin firaashii fidee bukkee lafarra buufatee na bukkee ana algaarra rafee lafarra rafe ani bicuudha baay'ee armayyuu hin qabu asiinaan halkan maatiin koo akkanatti dhaqe dhagaanii isa qabsiisuudha poolisiin dhufee wanti hundi safarri keessi girgirriidha poolisiin hundi bakka maatiin bakka wanti hin jirre jiru siin xinimee hin danda'u. Inni immoo ganama subiidhaan ka'ee laamee naan jedhee bakka amma yeroo kaanii na qabsiisan dhuguma idimee dikkaadha maatii waggaan kee bicuudhaan immoo nama amma kanaati bakka tokko si geessennaan achi teessennaan wanti kun yeroo qabbanaa'ee ka'e suutumaan ta'uu naan jedhe isheen birrii 20 laamni digdama natti fakkaata garuu naa kennee ammas achi dhaqee bakka kanaa dhaqee achittan dhufeen bakka kanaan immoo bakka hin si kaa'uun qabaa naamni yeroo naan jedhu isheen katamaa keenya wayii deemee birrii 20 fudhadhee makiinaa taa'een deemee alan deemu jarri keenyas dhaqanii isa qabsiisanii naamni manni keessa yeroo ilaalamu ani hin jiru ani wanti tokko yoo jiru akkanatti ol galee qofittiidha mana keessa hin jiru bakka poolisiin isa qabee hidhee guyyaa 3 naamni hidhamee wanti tokko waan amma hin jiru mucaan hin jirtu jedhamee geessi bakka tokko na kaayera dhokadheera ni muudidheera bakka hin jiru silkiis hin qabu waan tokko maatiinis hin beeku asiin hidhamee qabamee ni fidi malee minaamu jedhame akkasiin as jirtu beekamaa fiddu malee jedhameen maatiin kan didanii kasasaniin asiin kasasanii minaamu bakka akkamitti ta'e bakka booddee macarrashaa malee wajjiniin bultee mucaa idimee si balleessiteetta minaamu naan jedhaniiru inni immoo na wajjiniin hin bulle asiin kakatee didee lakkii ta'uun qabu jedhameen alana fidee kunooti mucaa gaafadhaadha jedhanu lakkii alan jedhanu sodaatte minaamu jedhanii asiin hidhame ammas deebisee jechuudha. Argan galee kee hidhame ammas ji'a tokko erga hidhameen booddee baqaan wanta kollee naan goone yeroo jedhu maatiin qaxxaamee mucaan erga amanuu dinde baqaan qaxxaamta minaamu jedhamee baqa guyyaa guyyaatti intinaa jedhu qaxxaame birrii gizee sanaa waggaa 13 duraadha wanti kun ilaa waggaa 13 dura ta'anitti fakkaata akkasi birrii 20 qaxxaame galenni anin amanne waan ta'eef sanaa ol qaxxaamuu danda'a garuu anin amanne bakka inni akkas nan goone inni nan didee nan goone waan ta'eef inni dideenis bakka asii sagalee koo jira habiibti wal quunnamtii saalaa jechuudha waan isin hin goone. Asiin imuun ani waan nan gooneef wal quunnamtii saalaa waan hin gooneef garuu inni yaalii godheera. Inni yaalii godhee ture garuu milkoofne malee. Yaaliin godhe. Bicuusi akka asabeera garuu yeroo sana namnis akka safarri keessis poolisiinis dhufee akka barbaadamaaru baree dideenni sodaate. Isin buune. Isin booddee achiin bakka na kaa'ee gana fideen ka'een booda bakka alana dhufee maatiidhaan jaarsummaadhaan ana manuun didee poolisii irratti isa manuun didee jaarsummaa irratti birrii 20 qaxxaamee
mucaan argina amanne wanti godhamu jiru seerri masrajjaan sikrii mana hidhamuu hin danda'u maamna roodhanu birrii 20 qaxxaamee Miskiinatu daabboo nyaatiin 20 qaxxa'an. 20 yeroo sana jechuun akka kamma miiliyoona 20 jechuudha. Shanuma anaa gubuu baatee baleessa kun. Namni birrii 20 fudhata. Birrii 20 fudhatanii jedhee namni dinqii godhee bakka. Sirriitti dinqii godha malee birrii 20 yeroo sana baay'ee. Yeroo sana wanni bita sangoota godhan biyya Arabaayyuu namni biyya Arabaayyuu namni deeme deemosiin isaa birrii 2 qofa yeroo sana. Sirrii dhugaa keeti. Birrii 2,500 kubbaa asiin birrii 20 chakka buna udduu gurguree waamee qabeenyas qabanii abbaan isaas baay'ee waa qabu innis qaban hojjetan nagaadeedha. Birrii 20 qaxxaamee dhaqa. Achiin galee amanatti. Ala manatti galu ana namoo galee lafa maakeen jara keenyaa godha dhabe. Jira maatiidhaan walumaa galuun dide. Jaalala isaa sammuu tolsi ba'e. Buleessa hojii wal jibbinee qaxala. Jaalala sammuu tolsi ba'e. Isa dhiiseera gaan irraan fadheera yoo. Koppiliin kinaa godha kuma irraan fadheera. Woman taaneen wal jalqabnee irra maatiidhaan bakka wal caqacaquu. Birriinis waan inni fuudhameefis ammaa akka ta'es eessa akka deemus hin beeku. Waa'ee birriis hin beeku asiin alangalu jara keenya wal dadhabeen deebiin jara keenya biraa ala namoo firaa haadha koo birtiin bade galuun didee ala namoo bakka jaraan ishee dheen buluu nan deemaa isheen jedhu waan sana dhiiseera garuu naqusa bira jaarsummaanis dubbatamee wanti hundi dhumee akka inni naani naasofne lammaffaa godhameera. Anis isheen isheen ala namoo jaraa wal dadhabeera gangaleen booda ji'a tokko minaan argan tureen booddee badeen calayeen ala namoo mana firaa haadha koo itti galee katamaatti jechuudha. Timirtiis bitaa